Viidiyoo kana naa dhaggeeffadhaatii namoota biraa biraan naaf gaha. Akka sagalee walii ta'uun akka lammii nama tokkotti lammummaattillee namummattillee dirqama. Wanni ani isinii dalagu waa'ee miidhaginaa ta'uu fi ta'uu isaaniin beeka. Laakiin garuu numatu ummata waan ta'eef dhimma rakkina ummata keenyallee numatu wal cinaa dhaabbachuu qaba. Yoo abbaan iyyate ormi namaa birmataa jedhan mammaaka. Ollaan bultee beekaa, akka itti bule abbaattu beekaa jedhan, isinii galee? Soo kanaaf yogguu rakkina ummata keenyallee nuti dubbannu, isin sagalee teenya dhaggeeffadhaa, nama biraa biraan gaha, akka furmaata wahii Rabbi fiduuf. Silaa bar sagaleen teenya akka dhageettii hin qabne hin beeka, garuu taa'urra siqu wayya akka jedhamuuf iyyina. Nuti immoo warri miidiyaa kanarra jiru sagalee waliin ta'uu waan laaftu akka isinitti hin fakkaanne. Homa danda'anii wal bira dhaabbatanii dhaggeeffadhaa, nama biraatiif illee naa dabarsaa. Rakkina ummata keenyaati kan buqqa'e. Irraa gaafii isin gaafatu dhufe, ishii gaafii isin gaafadha. Oromoon meeqa isaa? Gaaffiin isin gaafadhu, Oromoon meeqa? Oromoon meeqa? Meeqa Oromoon inni? Ta'e deebisaa. Sagal, tokko. Ana dhibee bar. Waalaikum salaam warahmatullah. 65,000,000 lakkoofsa addunyaarra. Booranaa barreentu. Ayyee, itti fufa. Salaatu salaam alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaanni Oromoon meeqa? Ka jedhe miidiyaa kanarraa waan xiinxalleef. Kuni kun Oromoon kun uffata aadaa godhatee irraa bareedee, maasha Allah, Finfinnee irra sirba. Kun daangarraa buqqa'eeti booha. Kun ulfa waliin ajjeefama. Kanaaf Oromoon meeqaa isiniin jedhe. Kanaaf Oromoon meeqaa isiniin jedhe. Ka sirbaaf eshkeekee yoo deemu suni kami? Ka daangarraa buqqisan kami? Ka ulfa waliin ajjeesan kun hoo kami? Ka sirbaaf ol ossaaqatee fiigu suni, dhimmi daangarraa ka buqqifamu sun maaliif isiniin ilaallanne? Ka daangarraa buqqifamu sun maaliif buqqifame, an gammachuun qabuu jedheetiin maaliif mana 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 hin teenne? Siyaasaa miti. Never ever siyaasaa miti. Kun gaafii mirgaati malee siyaasaa miti. Uummanni Wallaggaa idammaan isaan qaban, idammaan isaan qaban, bara baratti bara baratti akkana ta'an kun maaliidhaaf? Lafa isaanii, biyya isaanii gubbaa irratti akkana godhan osooni waraana keessa jiru ta'e, it's okay, waan gaarii na iddoo ati iddoo waraanaa seentee. Hawaasni nagahaa garuu wayitii buqqifamu, nuti ka miidiyaa irratti arginu bar waan diqqishuudha. Ka miidiyaa irratti nu arginu kun nama meeqa du'ee yoo na argina nuti. Ka nun argin hoo? Ka Rabbi bichaan quba qabu hoo? Ka Rabbii malee namni takka illee quba hin qabne hoo? Ka achitti sagaleen isaa affanamee, achumatti waan nyaatu dhabee, achumatti rashanamu jiru kun hoo? Daangaan keenna yoom kabajama? Haati Oromoo bara maraa uma bootti. Bara maraa uma bootti isiin. Ka akka hin boonne, ka akka hin boonne gochuu danda'u immoo nuti ofii keenyaa bakka jiranitti yoo waliif birmanne qofaadha. Isinii galee? Ana maaltu ga'e hin jedhina. Naannoo inni kiyya nagahaa hin jedhina. You don't know about the next day. Bor waan mana keetitti yaadame hin beektu. Wallagga bira gaafa as tarame simattu achi tarama. Achuma taramaa taramaa deema. Gadheen yookiin luuyni namaa reeffa cafaqa. Luuyni namaa reeffa cafaqa. Goonni garuu reeffa yoo itti ajjeesu likkitti ajjeesa. Takka dhahee si ajjeesee si biraa deema malee reeffa hin cafaqu jagni namaa. Uummanni nama luugnaa yoo wal lolte garuu lafaan yoo si dhahe achumatti si deddeebi'a. Li'annahu achi yoo ol ka'e nan dhiisu waan jedheef, haga lubbuun isaa wanni jedhus sin dhiisu, akka malee si godha. Yeroo wal lolanuu gootaan wal loluun gaariidha yeroo tokko tokko. So kanaaf ka boochisan eenyu? Ka qe'ee irraa buqqisan eenyu? Ka dhayxaniitiin olii gad deemeetiin hafarfatu kami? Hafarfachuuf haga uffata wanni godhaniitiin fiigan sani, ummanni keenya nagaa hin qabuu jedhaniitiin maaliif hin gaafatamne gaafiin? By the way, Liyyuu Haayilii Sumaalee dheengadda Naasiyaa Ajjeeftee. Rabbiin warra jannataa isii haa godhu, dhiiga isii haa baastu. Miidiyaa kanarraa sagalee nuti taanaaniin gadi bahee Liyyuu Haayiliin Sumaalee itti gaafatamaan isaanii ibsa kenne. Ibsi inni kenne maaliidha? Dogoggora kenna jedhee fudhate. Miidiyaa kanarraa sagalee walii ta'uu waan salphatti akka fudhanne isin. Yeroo ammaa miidiyaan jechuudha power guddaa qaba. Dhugaa hedduu jijjiiruu danda'a. Sagalee hedduu, waan hedduu, jijjiirama hedduu fiduu danda'a. Dhiisi as national, akka biyya keenyatti as internationalittuu seerota hedduu, yakkoota hedduu ifa baaseetiin ganaa akka irra deebi'amanii ilaalaman gochaa jira. Wanta nuti asirra haasa'u siyaasa maali maali, lubbuun gaafa dhalatte duute, by the way. An nama dawlaan nama ergattuu miti. An si galee rakkina hawaasa kiyyaa dubbachuun islaamummaallee nan dhoorgitu, seerri biyyaan keessa jirullee nan dhoorgu. Kuni rakkina uummata keenyaati, ijaan arguti jirra. Ta buqqaate haadhateen bara mara numa boon, harmi keenya cirama, harki keenya cirama, ulfooliin nutu ajjeefama, daangarraa nutu buqqifama. Si qoy bee, siyaasa kamiin dubartiin hagana mara gatii hagana ga'u ka kaffaltu? Dhiirri bara akka fedhe haa ta'u, ani I don't care. Dhiirri awwalumaa dhiiraa miiree, I don't care. Garuu imimmaan haadhotii yoom, yoom, yoom haxaahamaadha? Yoom mirgi dubartootaa kabajamaadhaan? Yoom dubartiin tuni akka dubartiitti kabajamtiidha? Wayita kaan haadha siinqee nuun jedhanii ka'anii mirga dubartootaa, where is the human right? Mirgi dubartootaa eessa jira? Eessa bira jira mirgi dubartootaa? Eessa biratti kabajamaa jira? Yoon kabajamin hoo nuti akkamii kabachiifna duuba? Haati daa'ima waliin akkana qabattee. No, I means I don't care about men. I means you are a male, just you are a strong. Si galee, uumama keessanii isin cimaadha. Dhiirri awwaluma dhiira godhe gaafa dhiira taate waan hunda fixatte atiin. Dhiira godhe awwaluma si uume. Rabbitu hunda hin caalta siin jedha. Du'ii dhiirri du'uu qabaa jechuu kiyyaa miti. Haati garuu hunda dursa eeggamuu qabdi. Seera jihaadaa keessatti fakkeenyaaf dubartoota, daa'immanii fi warroota gurguddaa warra lola san keessatti hin hirmaatin hin tuqamu. Akka seera jihaadatti jechuudha, hin tuqamu. Hin tuqamus, maqaan isaaniillee hin dhahamu. Akkasuma dubartoonni kun lola keessatti participate hin godhan. Siyaasa illee miti, tapha siyaasaatillee miti. Laakiin harmee Wallaggaa maaliif akkana taate? Muka jalatti nutu dhala, qobboo jalatti nutu dhala, bara mara nutu bu'a, bara Wayyaanee nutu bu'a, bara bara gaafa afaan nu ka afaan keenya dubbatu nu bulchuttillee akkamitti boonnaadha nuti gaafii keenya nuti. Namaa ol taanaa maal maal no dhiisaa, uma rakkoon qabu. Nuti qaala'insa jireenyaa dandeenyeera, biyya teenya ni jaallanna. Laakiin akkamitti biyya teenya irratti immoo mirga keenya maaliif hin argannedha gaafiin keenya isa kana. Nagahaa akkamitti hin arganne? Daangaan akkamitti hin kabachiifamne? Kun dirqama mootummaa naannoo Oromiyaati. Bara mootummaan naannoo Oromiyaa daangaa Oromiyaa kabachiisuu qaba. Wagguu kabachiisutti yoo inni daa nuti daangaa namaan dhayine, Finfinneen lafa Oromiyaa, dura Oromiyaa walqixa jiraachuu jira. Bahaardaarii dhaqee namni walqixa jiraachuu jira. Maqalee dhaqee walqixa jiraachuu jira. Maqalee dhaqneetiin Maqalee keessaa Oromoo fireedhaan hin fuutu, sii galee? Bahardaar yoo deemte fireedhaan yoo fuute takka lama. Garuu nuti walakkaa walakkatti nu waliin jiraachuu jiran. Biyya teenya irra dhufanii kuni nuun quuyne. Daangaa namatti hin tarree, daangaa keenya taran. Ganda namaan dhayne, ganda keenya irra ajjeefame. Maali daan keenya kana mara? Lubbuu, wallaahi, an abbaan kiyya gaafa na dhalchu jechuun lubbuun gaafa dhalatte duute jedheen sodaan qabu. An gaafa dhalatte duute jedheetiin na dhalche, sii galee? Wanni sirra wamaa tashaa'una illaa yashaa Allah. Wannummaan namni fedhen taatu waan Rabbi fedheen alatti, sii galee? Waanuma Rabbi fedhe sirra ta'a, waan dubbateef waan hin dubbatiniif miti. Haa ta'u garuu namummaan nu quuquudha qaba as biratti. Wallaggi gaafa akkas ta'e Baaleefillee sanuma jira, Arsiifillee sanuma jira, bakka maraafuu sanumatu jira. Gaafa kana cal'isfine beeki, Rabbiin eda galgala announcement guddaadha. Jiini kusuufuun mallattoolee qiyaamarraa, wallaahi, imimmaan haawwata sanii ta'uu danda'a. Imimmaan haawwata sanii ta'uu danda'a. Jiini eda galgala kusuufe zulmiin lafatti gad dhaabatte jechuudha. Namni akkamitti dachii isaa, mana isaa irratti akkamiin nagaan jiraachuu dadhabasaa? Si qoy, gaafa eenyu dhufe harka hara baafannaree hayyee? Gaafa eenyu dhufe hara baafanna nu biyya teenya irratti? Ambar kana yoom, yoo eenyu nu dhufe hayyee, mee yoo eenyu nu dhufe akka isin yaaddanii? Gaafa silaa Oromoon biyya bulche jennee, ka afaan Oromooti jennee, alhamdulillah jennee Rabbi irratti illee yoo akkana taate eenyu gaafa dhufe hayyee? Mee xiinxalaa laalaa lammii Itoophiyaa kana, wallaahi billaa waan nu taane kana mee xiinxalaa laalaa. Biyya baqattummaa bakka maraa nutu dhaabata. Dargaggeessa keenya addunyaa tana, all over the world, baqataan uummata Itoophiyaati irra caalaa. Bahara yoo dhayxe, kan bahriin qurxummiin nyaattee ittiin gartee jibbitee nu tufte. Qurxummiin baharaa nyaattee wallaahi jibbitee nu tufte. Foon uummata keenyaa jibbitee tufte. Biyya keessatti immoo akkana. Dhuguma osooti. Dhuguma osoo lammiin Itoophiyaa, dargaggoon Itoophiyaa biyyaa bahuu baatee biyya ofiirra akka dalagu taate, bara Mangistuun biyya tana bulchuu bar sadarkaan diinagdee Jaappaanii fi Itoophiyaa fi Chaayinaa walqixa turanii bar. Seenaaf duuba tura, gaafa eenyu Mangistuun biyya tana bulchu. Wabillaahi alcaziim. Jaappaan, Chaayinaa, Itoophiyaa sadarkaan guddina keenyaa walitti dhihaataadha. Inuma Itoophiyaa caalayyuu jedhama. Jaappaan amma eessa jirti? Chaayinaan eessa jirti? Nuhoo eessa jirra? Bara mara baqattummaa, bara mara baqattummaa, bara mara baqattummaa. Biyya keessa hoo jiraatte hoo, mee akkamitti nyaanni gadi sii tara? Haadha akkana ilmee qabattee boottu, dachii ofirraa buqqifamtee diinni buqqisee deemu, akkamitti nyaanni kun gadi namaa tarasaa? Wanni Gazaa irratti hin ta'in nurratti ta'ee bara. Firii Falasxaayin jennaami, wanni Falasxiin irratti hin ta'in ilmaan haadha Oromoo irratti ta'u jira yeroo ammaa kana. Kan ammoo hin callisnu nuti. Bara kana keessa qofaa miti, bara hundaa nuti akkanumatti boonna. Akka waan daangaan keenya sarara hin qabne, akka waan biyyi teenya biyya namaa walitti dhayneetiin biyya namaa dhayne. Nuti biyya namaa dhayne. Ka irraa qadhaabatan biyya teenya, ta irraa haamatan biyya teenya. Nutu facaasa, ka nyaatu ka biraa. Nutu oomisha, ka nyaatu ka biraa. Takka takkaan oomishni, takka takkaan nyaanni biyya keenya irraa fe'ama. Karaa shanan immoo isaan nuti. Biyyi isaanii bar inuma hin baaftuyyuu, qamadii hin baaftu biyyi isaanii. Biyya teenya irraa qamadii nyaatanii nurratti of dhidhiibanii, eegasii immoo haadha teenya ittiin rashanan as deebi'aniitiin jechuudha. Eessi jira hoomaa waraana Oromiyaa? Poolisiin Oromiyaa eessa jirtu yoo harmeeleen teenya akkana taatu? Mootummaan Oromiyaa, naannoo Oromiyaa eessa jira? Eessa jira? Qabriitamtu isaan fuudhe wayita kana, wayita uummanni akkana ta'u kana. Kun immoo gaafii keenya, gaafii mirgaati malee nuti siyaasa maalii miti. Nageenyi siviilii namni waraana keessatti hin participate hin godhin tokko nagahaa wayita qe'ee isarraa buqqifamu, namni biyya bulchu jedhu tokko eessa jira? It's a democratic question, okay? Not about siyaasaa miti kun. This one is not politics. Politikaa miti. Gaafan ani yoo ani qaamni seeraa mirga kiyya naaf hin kabachiisin, what's my guarantee in this country? Meetu guaranteen kiyya hayyee? Yoo biyya irra dhaladhe irratti namummaa hin qabaatin, ummanni keenya warri biyyaan ala jiru mirgi isaanii saree gadi. Gaafadha, Awurooppaa jedhi, biyyoota biraa, sareedhaa gadi, sareetu isaanirra kabaja qaba. Ilma dhiiraa tokkoo fi saree yoo wal bira dhukkubsattee dhufte, dursa sareedhaa kennama. Nammaayaa warroota achi jiran gaafadha, dursi sareedhaa kennama. Addunyaa irratti saree gadi ta'an. Biyya teenya irratti illee akkana ta'an. Hayyee, maalidha furmaanni keenya? Har'a Wallagga, boru Arsii, achirraan Somaale, achirraan hoo een Harar, eegas Sirka, achi akkuma madaa ibiddaa wal jalaa ciccittii teen hin gahu. Bakka dadhabneerra, wallaahi billaahi በጣም ደክሞናል. Hin gahu, hin gahu, qo'e hin gahu. Yookiin immoo nutti kennaa malaa ta'anii cillaxxa goonee addunyaa tanarraa gallaati dhaga'urra. Warabbal ka'abaa, jiruurra an jechuu osoo Rabbiin irraa na gaafatuu barbaade, jiruurra du'a barbaada. Yeroo kanatti warabbil ka'abaa du'a filadhaan osoo Rabbi irraa na gaafachuu barbaade. Personally waa takka ta'eetii miti, ምንም አልሆንኩም, alhamdulillah. Jireenya gaarii, bultii mataa kiyyaa keessa jira, waa hunda ni qaba akka dhuunfaatti. Garuu waan ummanni ta'aa jiru itti ilaalu jechuun du'a ni irraa filadhaan. Haawwatu akkas taatu arguurra jechuun du'anii qabrichiisuu wayya. Warabbal ka'abaa, waa gochuuf hin dandeettu, dhayxee waa irraa buusuu hin dandeettu. Garuu asuma daangaa keetti irratti dhiiga nu dhukkuba. Nuti si galee dhayxee rakkinni maa uumamaa miti. Addunyaa tana bakki rakkinni hin uumamne hin jiru. Rakkina saniif furmaanni maaliif hin kennamneedha? Haga ummanni buqqa'u maal maal eeggamaadha? Eega ummanni humna isaatii ole, ummanni ofii isaatii walii birmataan, bulchaan naannaa sanii maaliif haala mijeessineedha gaafiin keenya malee maa rakkinni uumamaa miti, maa diinni nu tuqaa miti. Diinni bara kamuu sima tuqa, lolli bara kamuu numa jiraata, rakkinni numa jiraata. Haga buqqa'uu maaliif eeydanii, dursa maaliif hin beeksisne? Nuti walii birmannaadha gaafiin keenya. Ati bar maallaqa qabaattee isaanii waa gochuu hin dandeettu. Yoo naannaa san bulchaan naannaa sanii, bulchiinsi naannaa sanii haala mijeessii hin darbitaafi maal goota? Immoo dachiitee murtee achi kennitaaf, homaa gochuu hin dandeettu bar booyuun ala. Booyuun alatti wanni nu gochuufii dandeenyu hin jiru. Si galee, rakkinni ni uumama, ni dabra, homaa miti. Rakkina uumamuufoo maaliif first dursa of eeggannoon maan taasifamne? Daangarra eega jiraate uummanni kun. Itti aansee hoo eega uumame booda maaliif namoota biraatiif hin dabarfamne? Eega humna isaaniitii ol ta'e qaama dhimmi ilaallatutti maan dabarfan? Hayyee, humna dabalataa yoo barbaachisa humna moo naannaa san ka jiru timaatima waan itti darbatan isiniif fakkaata? Moo horii wayii achitti walitti qabdaniitiin hin tiisu jirtan? የምሬን ነው የምለው። ጊዜ takka takka painful si galee yaayyew yaaqawaal, dhimma kana yaayyew yaaqawaal. Ka waltumu ka biraa, ka waa'ee siyaasa ittiin daldalatu ka biraa, ka du'u garuu nuti. Maalidhaan kenna dubartoonni Itoophiyaa keessatti? ምንድን ነው የኛ addatti nuti wanni nu balleessine maalidha? Nyaannee garaa hin qabnu, wanni hin qabnu, daa'imman harkaa qabda, ka wal yaabbatu ka biraa, ka jidduutti du'u nuyi. Maalidhaan kenna nuti? Si jiga mee bakka ummata sanii bu'aa laala. Ka wal yaabbatu ka biraa, ka wal naannessu ka biraa, ka ajjeeftan garuu haadhateen, ka ajjeeftan hoo ilmaan ganaa lafaa dhufaa jirtu. Ka waa balleessu waan darbate darbate, kun gara gaaraa tare, kun garas tare, kun xabanjaa harkaa qabu, kun hoo shifiroo eessa abbaa isaa deema? Daa'imman sun eessa deeman? Achumatti gadi macara akka timaatimaa hunda isaanii. Har'a miidiyaa irratti argitan malee waan isaan dabarsan maaliif beektan? Biyyatti qaallachuu waan isaan dabarsan. Rasuul صلى الله عليه وسلم waa lama gatii isiin beektan, seexaa fi aafiyaadha. Sii galee, nagahaa fi fayyaa gatii isiin beektan. Nuti nagaa barbaanna, eenyu mallee jibbaa eenyus hin qabnu nuti. Alhamdulillah. Haa ta'u garuu haati teenya ni gaha, bakka bakkaan ka duraanuu ni gaha. እኛ እረፍት እንፈልጋለን. Bakka dubartoonni Itoophiyaa keessatti boqonnaa barbaanna nuti. Dhaltee si guddis, daa'ima si wanni jedhe, lolli wayyoo dhufu si maalidhaan kenna nuti? Addunyaan bar seera qabdi, dubartoota protect gootii bar, addatti seera mataa isaanii qabaniiti. Namni dhiira ta'e meedarratti achi wal achi achi dirree meedatti wal baasa malee booroo keessa waliin ari'u. Booroo keessa wal ariitaniitiin dubartoota hin caccabsina, gadi bahaa. Isin dhiira moo beera jedhaa baran. Warri waan kana godhu dhiira moo beera? Isaa beera ka mana keessa ol fiigu malee dhiirti achi gadi fiidi namatti alatti dirree irratti achi bahan. Kabeenu nuti lola san ka kushiinaa beeraa jalatti ol fiigan kan hin beeku. Wallaahi billaahi, ka fedhe haa ta'u, ka kushiinaa beeraa jalatti ol fiiganii ummata kaan ficisiisanii beera ficisiisan kan hin beeku. Bar sodaattuu lachuu waan goote, ka achi as dhufullee waan darbate darbatee na qabadhu gaara kiyya. Ka asii dhufullee waan dhafe achi mucuq warra achi jiru. Ka darbate ka biraa, ka xururamu ka biraa, maaliidhaan kenna nuti? Maali kaanillee nuti hin erganne, kanallee nuti hin erganne, nu hoo nagaa barbaanna. Wallahi, warri waan kana keessa harka qabdan waan nuti feel goone kana feel godhaa. Isinillee waan harmeen Wallaggaa argite Rabbi isin haa argisiisu. Warra waan kana keessa harka qabu, biyya keessa haa ta'u biyyaan ala, waan harmeen Wallaggaa fi harmeeleen Oromiyaa keessa jiran argan mana keessanitti Rabbi isinitti haa galchu. Antanan isinii kadhadha, Rabbiin mana keessanitti isinitti haa galchu. Hadhaa ijoollee daa'imman tun argitu, hadhaa haati tun yaadime, ilmee osoo ati harkaa qabdu diinni yoo si buqqisu illi qimsitamoo akkam gootame? Yoo si taate gara deeffattamoo akkam gootamee? Garam deeftamee naa himi. Ammoo ka biyyaan ala jirtan hoo kaan deeggarra, kaan deeggarra, kaan deeggarta, ka isin deeggartan eenyu irratti bituu jirtan? Isin eenyu irratti nama kana leenjisu jirtan? ጭንቅላት ያለው ሰው እንዴት እንደዚህ ያደርጋል? አጃይበን። እሺ፣ እንደዚህ የሚያፈናቅሉት ራሱ ምን አይነት ጭንቅላት ቢኖራቸው ነው? ምን አይነት ideology ቢኖራቸው ነው? ሰው አይደለን እንዴ? እኛ እኮ ተዋልደናል፣ ተዳቅለናል እኮ። ማንም ከማንም መለየት አይችልም። ሲገሌ አንድ ሰው ኦሮሞን ከአማራ ላይ ያለው ቢል ወላሂ እውነቱን to tell you the truth መለየት አይችልም። ምክንያቱም ግማሽ ኦሮሞ ግማሽ አማራ ተዳቅሏል። ይህንን የሚያደርገው ምን አይነት ጭንቅላት ያለው ሰው ነው? የእውነት በእንደዚህ አይነት መልክ ሰው አሁን የአማራ ሉዓላዊነትን ለማስከበር ነው። እንደውም ጠላት እያፈራችሁ ነው። እንደዚህ የሚያደርጉ ሰዎች ለዛ ማህበረሰብ ጠላትን እያፈሩ ነው ያሉት። ምክንያቱም ይሄ በታሪክ ይመዘገባል። ይሄ እንደዚህ የሚያደርግ እያንዳንዱ ሰው ለታሪክ ይመዘገባል። ይሄ ጀግንነትም አይደለም፣ ደንቆሮነት እና መሀይምነት፣ የመሀይምነት ደረጃ፣ የድንቁርና ጥግ ነው። የአህያ ጭንቅላት ይዞ ነው የሚሄደው እንደዚህ አይነት ሰው። ምን አደረገች እናት? ምን አደረገች ሴት ልጅ? ሴት ልጅ ምን ኃይል አላት? ወንድ ከሆነ ከተፋላሚው ጋር ሄዳችሁ አትፋለሙን? ምን ማፈናቀልን አመጣ? ማህበረሰቡ ምን ያደርጋችሁ? ምን ያደርጋችሁ? እናንተ በሀገራችን ላይ እየኖራችሁ አይደል እንዴ? እናንተ በየከተማችን እየኖራችሁ አይደል እንዴ? እኛ መች እናንተን ጠላናችሁ? ለምንድን ነው እንደዚህ የሚደረገው? ይሄንን ፓርቲ የሚደግፈው ሰው ደግሞ ምን አይነት ጭንቅላት ቢኖራችሁ ነው? ምን አይነት አስተሳሰብስ ቢኖራችሁ ነው? እኛ እኮ አንድ ነን። ኢትዮጵያዊነት ብቻ ይበቃል እኮ። ማፈናቀልን ምን አመጣው? አረዳችሁ፣ በእንጨት ሰርዝራችሁ የሰውን አንገት እንደዚህ ይዞ የሚሄድ ጭንቅላት ያለው ሰው ነው። አሁን ይሄ የጅብ ዘር ከሌለበት በስተቀር እንደ ሰው የሚያስብ ሰው ነው እንደዚህ የሚያደርግ? እኛ ስለ ፖለቲካውም ጉዳይ ነው። ሰውም ያስተዳድር፣ እኔ ጅንም ያስተዳድረኝ ችግር የለብኝም። ለምን ከሆነ እውር አያስተዳድረኝም። I don't care about it። ግን ስለ ሰላም፣ ግን ስለ እናቶች ይመለከተኛል። ምክንያቱም እኔም ነገ እናት ነኝ። እኔም ዛሬም እናት ነኝ። ዛሬም በነዛ በወለጋ ላይ የተደረገው በልጄ ላይ አለመደገሙ ምንም እርግጠኛ አይደለሁም። እነሱ ላይ ዝም የምንል ከሆነ ነገ በየቤታችን ይመጣል ይሄ ነገር። ዛሬ እናንተ okay bravo ምናምን ብላችሁ እየደገፋችሁ ናነር፣ ነገ ደግሞ የእናንተ ተራ ይሆናል። የእናንተ የለቅሶ ጊዜም ይመጣል። Sure፣ ይሄንን እመኑ። كما تدين تدان፣ እንዳደረጋችሁ ይደረጋል። ችግር የለውም። አላህ ደግሞ ውለታውን ይመልስላችኋል። ስለዚህ እነዚህን ሰዎች የምትደግፉ፣ እነዚህን ሰዎች support የምታደርጉ በእያንዳንዳችሁ ቤት ደም አለባችሁ እጃችሁ ላይ። ይሄንን እንዳትረሱ። ወላሂ እጃችሁ ላይ ደም አለባችሁ። አንድ ከ comment እስከ ብር ድረስ እንደዚህ ይሄንን support የምታደርጉ እጃችሁ ላይ ደም አለበት። እነሱ ወለጋ ላይ ያሉት ህዝቦች የቀመሱትን አበሳ አላህ ያቅምሳችሁ። እኔ ምንም አልልም። አላህ በቤታችሁ ያቅምሳችሁ። እሱ ችሎታ አለዋ። ምድርና ሰማይን የመለከው እሱ አይደል? አላህ ያቅምሳችሁ። እኔ ምንም አልልም። እኔ የፖለቲካ ሰው አይደለሁም። ግን እናት እንደዛ ለአንድ ልጇ ተንገብግባ እንደዛ ስታለቅ ከዛ በላይ የሚያም ነገር የለም በዚች ምድር ላይ። Haga sirraawni nama dhukkubu hin jiru. Osoo duute ምንም ችግር የለውም። ሰው እኮ ይሞታል፣ ድንገተኛ ሞት ይሞታል። ግን የደረሰበት ያውቃል። ልጅ ያለው ሰው ይረዳል። Namni ilmee qabu ni hubata sii galee. Addunyaa tanarra wanni ilmeerra haati jaallattu hin jiru. Haadha meeqattu abbaa meeqa waa meeqa inni osoo irratti dalagu, dhiirsa isii osoo inni waa meeqa isii godhu, ilmee isiitiif jecha hadhaa meeqa dandeettee jiraatti. ስንቷን የተሰበረች በልጇ ምክንያት ልጄን አባት አላሳጣም jettee jechuudha. Ilma kiyya abbaan dhabsiisu jettee abbaa akka gara hin qabne meeqa kam dandeettee waliin jiraachuu jirti. Manni haala kaa'u kan kunuun hin hanqanne dhuftanii dachiirraa buqqiftan. Mana namaa hin dhayne bar, mana namaa hin dhayne. Ammoo isinitti hin fakkaatina, uummanni akkanatti dararamaa jiru kun وبالله العظيم uummata Wallaggaa qofaa miti. Uummata Harargee yeroo Sumaalee achirraa buqqifamanii eegasii achi qubsiise mootummaan, irra caalaan uummata buqqifame kun uummata Harargeeti achitti. Loqoda isaanii ni beeytu, laala. Wallaggiif Harargee illeen takka, laakiin garuu uummata asii buqqa'ee achitti qubsiifamee achirraallee buqqisaa jiran. Loqoda uummata sanii laala. Nuti immoo Wallaggiin buqqa'ee, Harargeen buqqa'ee, Amaarri buqqa'ee, martinuu nuhi maaliif buqqa'aadha gaafiin keenya? Maa buqqa'a? Dachii ofiirra jira, maal buqqa'a? ኢትዮጵያ ሰፊ ናት። እኛ እኮ ነው ያጠበብናት። ጠባብ ጭንቅላት ይዞ እቺ ሰፊ ምድር ከኤሽያ ቀጥላ እንደ ዓለማችን ሶስተኛ ነች፣ አራተኛ ኢትዮጵያ። እንደ ዓለማችን እኮ በጣም ትልቅ ደሴት ያላት ሀገር ነች። እቺ በጣም ሰፊ፣ እያንዳንዱ ህዝብ በ1 ኪሎ ሜትር መራራቅ መኖር የሚችልባት ምድር ለእኛ ጠበበች፣ ለፖለቲከኞች ጠበበቻችሁ። Ammallee Rabbiin isinitti haa dhiphisu። አሁንም ያጥብብባችሁ፣ ጭንቅላታችሁ ይጥበብ። እንደው ካንሰር በጭንቅላታችሁ ይግባ። ወላሂ ቢላሂ bar dachiin Oromiyaa ummata irra jiruuf dachiin Itoophiyaa tun jechuudha. Study godhamee ummata irra jiru addaan fageenya kiiloomeetira tokko tokkootiin namni jiraachuu danda'a. Adaamaa tana yoo laaltee jiraatte 25% hin ta'u parsantii magaalaan irra jirtu. Irra caalaan isaa kunoo kosii hin qotamneyyuu. Irra caalaan isaa kunoo xiixaa wanni gammoojjii gaarreen akkanatti jira. Asii yoo baate gaara, achi yoo baate gaara, achi yoo baate gaara. Yoo asii gadi baate meeqa meeqa kiiloomeetira meeqa qotee bulaadha. Oorru dachiin hagana bal'attu tun itti dhiphattee kaa akkanatti. إن شاء الله يوم تبلى السرائر tu dhufaa mire. Akka baatteetiniin deemta dachii har'a irratti nama nyaattan tana asitti gadi isin dirree Rabbiin isin oofa dirree qiyamaadha. ችግር የለውም። Miidhamaa ta'uun yeroo takka takka addunyaa tana irratti malee wallaahi boqonnaa qaba, ችግር የለውም። Sii bal'atteef sitti dhiphatte illee كل نفس ذائقة الموت, ni duunan martinuu. Haa ta'u garuu hawaasni waliin dhalatee walirraa dhalche tokko wajjin waan akkana hammaataa hadhaahaa nurratti geggeessu. ምን አይነት ideology ቢኖራቸው ነው? Maali yoo qabaatanidha? Sanyii namummaa qabaniisa? Namni ideology akkanaa geggeessu kun nama moo haywaana moo bineensa mukaati? Bineensi mukaatu bar ilmee dhaleef garaa laafa. Wallaahi billaahi, bineensi mukaa ilmee dhaleef garaa laafa. Hoomaa waliin jiraatu saniif garaa laafa. The most dangerous animal in this world, human being. Sii galee, irra badaan uumama khalqaa namni Rabbiin uumee keessaa badaan ilma namaati. Maaliif? Bineensi bineensa gaariillee godhe tolaa bineensummaa isaa beekte. Ilmi namaa garuu within a microsecond bineensa si jijjiiramuu danda'a. Osoo ati dhiirsa kee jettee waliin jiraattu, achiin sitti kaahee achiin si keessaa baasuu danda'a yoo Rabbiin itti qaddare. Billaa asiin itti kaahee achiin ka keessaa baasu meeqa kam argina. Dhalaa hoo asiin dhiirsa ofii ka wanni jette achiin dirtee jalaa baate. The most dangerous animal wanni jedhameef kanaaf, si galee. Within a microsecond jijjiirama xiqqoo wayiitiif jijjiiramee namummaarraa bineensaa gaditti jijjiirama. It's painful. Asirraa iyyina iyyina isinitti fakkaatiin iyyaansi kuni it's okay. Har'a iyyinaan it's okay, homaa rakkoo hin qabu. Jijjiirama nama wahiitiif fiduu danda'a. Nuti sagalee walii ta'u waan salphatti akka hin fudhanne. Wallaahi, seera hedduu, murtii hedduu jijjiirsiisa. Waan salphatti hin fudhatina. Uma iyyinaa asirraa, wallaahi, adada ati sagalee walii taatuun bulchaarraa jalqabee namni miidiyaa hin qabne, Doktor Abiyyi irraa jalqabee namni takka illee hin jiru. Miidiyaa kanarra kaabinee maalii, milishaa hidhataa, poolisii Oromiyaa hundumtuu miidiyaa kanarra oolan. Yoo manni iyyee namni waatu jiraa jedheetiin si ilaala. Yoo ati calliste achumatti hin argita, nama ajandaa biraa fidanii waan kana akkanatti irra irra. Akkanatti riganii ajandaa biraa nuu fidan. Eegaa, eegaa. Maal jedhan? Leengaddi osoo wanni kun hin dhufin hin duratti Arsii fi Harargee jettanii wal fixu turtan. Wal fixu turanii. Jimmaa fi maal jedhanii wal fixu turan. Akkasii bar sirba irratti maalidha? Waan isaan dalagaa jiran argite, nuuf ajandaa lafa kaahanii asii uummata keenya fixan. Nuuf ajandaa lafa kaahan, nuti ajandaa saniin asii akkana wal sukkuumna, isaan hoo achi uummata keenya dachirratti akkana godhan. Hin beekaa. Systematical politics isaanii haga tokko waan dubbisnee beeknuuf, isii galee. Wanni wanti ajandaa wahii gaafa miidiyaa kanarraa gosaan dhufe, behind it waan wahii akka jiru beekaa. Waan guddaa wahii akka dalagamaa jiru beekaa. Ajandaa san booda waan guddaa wahii. Nuti asirraa Arsii king, Harargee king, adadadad jettanii isin asirraa. Uummata keenya hoo akkana sukkuumanii buqqisanii kunoo dhiiga boohaa jirti kaa'amma, akkam goon. Osoo ittisa wal quba qabaanne garuu, osoo wanni kun hin uumamin hin duratti isaanii dhaqqabuu dandeenya. Achumatti gargaaruu dandeenya. Gargaarsi yoona bira gahee jira ta'a. Akka sun hin uumamneef target qabanii miire, target plan isaanii dhahachuuf nuuf ajandaa lafa kaa'an. Kun hoo qotiyyoon biyya Arabaa asumaa mar'ata. Maaltu maaltu deema? Oromoon egaa yoo miti kutaa wal qoqqoodde, eessatti wal beekna nuti? Eenyutu kutaa siif kenna nuti? Baalee, Arsii, maali, Sikkoo Mandoo. I don't know, hin beeku an. Gootonni kalee tokkollee kan naannaa wayiitiif qabsaa hin argine nuti. Baalee ka'aniiti Taaddasaa Birruu eessatti xalayaa itti geessaa turan? Kun eessaa eessatti barreessaa ture? Isin hoo asirraa beektota ta'een abbaa kee torbatti lakkaa'achuu hin dandeettu, kutaa Oromoo adda qoodda kaa mangistii fi. Cufaa sammuu, cufaa waan sammuun isaanii kutaa 2 osoo hin baratiin biyyaa yaa'e jechuudha. Arsii bakka naa buuta ka amma asirraa ilma Harargeetumaa ani king siin jedha. Kokkee isin haa qaban, king maalii miti. Wallaahi al'aziim, kokkeen teessan isin haa qabamtu. Maal king isin jedha. Ka ammoo san booda wanni achi booda jiru immoo nama ajaa'ibaa. Rabbiin saalfattan, ilma namaa saalfattan, amma hoo hin boottamu, akkam taatarree? Qabriitamtu isin fuudhaayyee cidha kana hoo dhayxani. Cidha haadha Wallaggaa dhaqaa kaa. Abaabilee taphataa baatanii cidha warra Wallaggaa dhaqaa, amma kunoo. Wallagga buqqisanii cidha isaanii dhaqaa. إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم jedhee Rabbiin Quraana keessatti. Haga isin waan isin irra jiru takka jijjiirtanitti Rabbiin balaa san isin irraa hin jijjiiru bara. Wallahi hin jijjiiru, jijjiiruuf illee hin taa'u beeki. Edha galgal khusuufaami. Mee balaa ijoollee Saudii tana laala, addaan cita. Wayita kaan isii gorraan, wayita kaan fooqirraa darban, wayita واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة jedhe Rabbi bir Quraana keessatti. Fitnaa namni muraasni dalagu tan sodaaddaa jedhe. Takkaan takkaan mana maadaamitti ijoollee asii achi kabalan, ijoollee gartee danqaraa keessaa ijoollee akkas gootu san jazaawara saniiftu san dhaqqa. Yaa hidhaa maalii kaan damoo sana dorgatan, akkas ta'an kana ta'e biyyaa baatan teessaniifuu biyya baqaa jirtanii waliin qabattanii akkanatti ma rakkoo qabee wal qabattan isinuu waliin tubsitanii kadhaa biyyaa yaatanii, rakkina biyyaa isin yaase, rakkina saniin injifattanii miskiina akka keetii bahrarra waliin ceete wayita qabdeetti taphattu namummaan kee eessa dhaqe? Baharii لا إله إلا الله محمد رسول الله rabbii kee tokkocha qabattee irra ceete san dagatteeti har'a miskiina akka keetii ka waan garatti nyaatu hin qabne fuutee wayita miidiyaa kanarra akkas gootu san rabbiin maal jechuu deemtaati? Wallaahi namuma garaa na nyaata. سبحان الخالق, ijoollee sun akka garaa kiyya na nyaatan, akka garaa kiyya na nyaatan wayita isaan asirra dhufanii tumaman jechuudha. Bar nama miskiina uffateetuu qaamaan qabu, nyaatee garaan qabu, mucaa garaa walitti goge kana fuudhaniitiin Rabbiin jazaa keessan isinii haa deebi'u. Taaziyaan teenna addaan hin cittu haa. Taaziyaan teenna addaan hin cittu, biyya keessattis biyya alattis addaan hin cittu. Kana kana arguura jechuun jihaanni wayii yookiin lolli wayii dhufanii itti cillix jedhanii cillix addunyaa tanarraa jechuun gaarii. Yaa namni miidiyaan fayyadamne dhugaa jette wallaahi waardiyaa. على كل حال tatarte tartee bishaan kaafee ol qabanii Rabbi biyya teena nagaa haa godhu. Nullee haga dandeenyetti ummata kana deeggarsa godhamuufii qabu haa goonuufi. Warri biyya keessas jirtan, biyya alas jirtan, ummata buqqa'e kana akkamii akka qobsiifamuu qabu irratti haa mari'atamu. Sagalee immoo isin martuu ta'aafi. Wallahi it's painful. It's painful. Bakka gisee takka takka jechuun namatti dhagahama beekte jechuun Rabbiin addunyaa kanarratti haram baafattan nuun jedhe si jechisiisa beekta. Yaadi mee ati gisee takka takka it's painful. Bakka nama kiyya jiraa hara baafadhaa hin boqadha jettee. Oromoon akkam taane isiniif fakkaate? Oromoon akkam taane isiniif fakkaate? Haadha ilma wahii akka maletti guddiftee, jala deemtee, jala dhaabattee ilma ofii guddifte, haati takka jechuu ilma ofii guddiftee ilma sanitti fuute. Yogguu ilma sanii fuutee bultii ijaarteef, ilmi isii wanni ijaaratee, fooqii ijaaratee mana gaarii keessa gala. Eegasii haati tun ziyaaruu dhayxee jennaan haadha san ofirraa ari'e. Ilmi isiin umrii isii guutuu isa ifaajaa turte santu haadha san ofirraa ari'e. وكذلك نحن, nuti akkas ta'a. Yaaddee ilma tokko guddiftee, umrii kee guutuu isa tajaajiltee, itti fuutee, mana itti gootee, gaafa inni ofirraa si ari'u, gaafa ati ziyaaraa isaa dhayxe, akkas taane nuti amma. Silaa yeroo nuti boqonnaa fudhachuu qabnullee yeroo makanaa wantoonni dalagaman hin jiru jechuu kiyyaa miti, waan hedduun dalagameera. Jijjiiramni hin jiru jechuu barbaadeeti miti, jijjiiramni hin jira haga tokko. Laakiin harmeen teenna ammoo boqonnaa hin argan. Laakiin biyya teenya irratti nagaa daangaan keenya hin kabachiifamu. Kun immoo kan godhuu danda'u hawaasaa fi mootummaa yoo walii gale qofa. Yoo kana kan goone taate immoo barri maraa keenya imimmaan. Siyaasni abbaa siyaasaa qaba. I don't care. Waa'ee siyaasaa nan galchu. Haawwanni umrii malee galgala xooramuu qabaniin iyyan dammoo anaa fi si qabu miidiyaa kanarraa. Hin beeka namni dubbii namaa jallisuu danda'an. It's okay. Rabbiin gaafa hin duuta jedhe hin duutaa, yoo hin jiraattan jedhe hin jiraatta, amma rakkoon qabu. Maraafuu akkasii ana biraa asraa azaananiiranii salaatuuf deemu jiranii, azaanni bayna fakkaata. Daqiiqaa 10 akkas tofaa. Rabbiin qabbana nuufaa fiduu, nagaa nuufaa fiduu, dallansuu isaa nurraa haa kaasu, hin dandahaa inni. Waan nu balleessine nu haa dhiisu, ka araarama gaafatan Rabbi waan ta'eef Rabbiin nu haa araaramu. Waan nu balleessine kulli isii Rabbiin nu haa dhiisu. Amantii teenya irratti gadi nu haa dhaabu. Islaamummaa teenya irratti gadi nu haa dhaabu. Jiruu teenya ibaadaa, du'a teenya shahaadaa, qubsuma keenya jannatul firdawsiin Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin addunyaa tana irratti illee nu dararee borusa akhiraa nu dararinii gahe nuun haa jedhu hin danda'ayin. Yaa Rabbii kiyya, mootii kiyya, gahe nuun jedhe. Rabbii lakkoofsa keenya beektu, Rabbii rakkina namaa beektu, Rabbii rakkina hawwata sanii ana caala argitu, yaa Rabbi rahmata kee godhiif, yaa Rabbii birmadhuuf. Yaa Rabbi ummata sanii birmadhu. Yaa Rabbi ummata sanii birmadhu. Rabbii anarra haawwata san jaalattu. Rabbii anarra waan uumte kana hundaa garaa laafte. Yaa Rabbi haawwata sanii birmadhu. Yaa Rabbi haawwata sanii birmadhu. Yaa Rabbii kiyya barda wa salaamaa godhiif achuma keessatti. Yaa Rabbi barda wa salaamaa godhi. Yaa Rabbi ati birmadhuuf. Rabbii mootii dachii fi samii malikummaan isii si harka jirtu. Rabbii harka keenya nama harka jala nu qabachiifte. Yaa Rabbi nu birmadhu gahe. Rabbii kiyya gahe nuun jedhe. Yaa Rabbi akka keenya hin laalin. Badii teenya hin laalin. Xiqqeenya keenya hin laalin yaa Rabbi. Akka keenya hin laalin. Rabbii kiyya inna rahmatii wasi'at kulla shay'i jette akka keenya hin laalin atiin. Yaa Rabbi haadha boottu san laali. Yaa Rabbi haadha teenya ta boottu san laali. Yaa Rabbi haadha teenya ta Wallaggaa boottu. Yaa Rabbi kutaalee Oromiyaa kana hunda isaa keessa ima boonna ima buqqaana. Rabbi gahe nuun jedhe. Yaa Rabbi gahe nuun jedhe. Biyya teenya keessaa biyya nagahaa nu godhi. Rabbi kiyya qabeenya nuti namaan fayyannu nutti godhi. Yaa Rabbi baqattummaa kanallee nurraa gadhaabi. Yaa Rabbi hin dandeessa. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi biyya teenya biyya biyya nagahaa nu godhi. Yaa Rabbi biyya teenya biyya nagahaa nu godhi. Haawwata teenya sanii nu birmadhu. Yaa Rabbi kiyya situ quba qaba. Yaa Rabbi sittu quba qaba situ har'aan gahe situllee itti erge. Yaa Rabbi irraa kaasi. Nama haa sababannu malee haqiiqaa situ irratti murteesse yaa Rabbi irraa kaasi. Gahee nuun jedhe badii teenna nuuf fidde xiqqeenna keenya nuuf fidde. Rabbi xiqqeenna keenya beekne homaa hin dandeenyu salphanne yaa Rabbi harka nu qabi. Xiqqaanne yaa Rabbi xiqqeenna keenya beekne sitti dheessine yaa Rabbi. Badii teennaan nutti fidde yaa Rabbi inumaa irra caalaa isii nuu dhiifteyyuu. Wallaahi Rabbii kiyya irra caalaati namaa dhiiftaa bar nuu dhiifte irra caalaa isii nuu dhiifte yaa Rabbii kiyya ammallee irra nuu tari yaa Rabbi. Humna hin qabnu dandeettii hin qabnu yaa Rabbi nutti fakkaatte malee dandeettii hin qabnu. Irra nuu tari Rabbii kiyya nu qajeelchi hin dandeettaati karaa keetirratti yaa Rabbi nu qajeelchi. Haadha tiyya san hunda isaaniitiifuu rahmata kee naa godhiif. Rabbii kiyya hiixadheen kennuuf dhaynee waan goonuuf Rabbi yaa Rabbi ati dachii san harkaa qabda rahmata kee godhiif barda wa salaamaa yaa Rabbi achumatti isaan qabbaneessi yaa Rabbi. Mootii kiyya khaaliqul khalqi yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii aangoo waa hundaa harka kee jirtu yaa Rabbii kiyya ummata sani achumatti rahmata kee godhiif ni dandeetta ati Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.